Waaw! Waan ajaa'ibaa fi dinqisiisaatu ta'aatee jira. Boo'ichi manguddoo kanaa gammachuu dachaa dachaatti jijjiiramaatee jira. Salphinni manguddoo kanaa kabaja dachaa dachaatti jijjiirameetu jira. Manguddoon abbaa akaakayyuu dargaggoota kanaaf ta'anii uummata fuulduratti mannaa'iraa keessatti guyyaa saafam qaxaqqaxamanii viidiyoo waraabamaa salphachuun isaanii ni yaadatama. Kanaanis uummanni martinuu manguddoo kana wajjin gadoodee iyya isaanii harkaa fuudhee waliin iyyisiisaa turuun isaanii ni yaadatama. Namni abbaa qabu, namni akaakayyuu qabu martinuu namni namarraa dhalate, namni manguddoo obbo Waaqoo Kadiriif hin gaddin hin gadoodin hin jiru. Laphee nama maraatu rukutamuu salphachuu manguddoo kanaaf gaddee gaddi isaanii salphinni isaaniis akka salphatanii fi akka boo'aniif akka gaddanitti hin hafne. Waaqayyoon gaafa nama badhaasu badaa naman dhamaasu jedha Oromoon. Edam wanti ta'u martinuu sababa waliin. Manguddoo kun gaafa wanta akkasiitti dhufu gaafa duuriyyeen kara deemtuun manguddoo guddaa kana maqaa hin taane itti maxxansitee hattuudha jettee duuba deemtee reebdu. Edam Waaqayyoon sababa waliin waan godhe natti fakkaata. Dadhabbii manguddoo kana obbo Waaqoo Kadirim waggaa 40 oliif uummata isaanii tajaajilan kanatti firii gochuudhaaf ta'a. Rakkoo fi gidiraam umurii isaanii guutum waggaa 40 oliif hojii keessatti dhandhaman Waaqayyoon boqonnaa haara galfii kennuudhaaf kana isaanitti fidee laata. Kun sirriidha jechaatiin jiru. Haa ta'uti garuu uummanni gara laafessi aadaa fi duudhaa safuu qabu Oromoon manguddoon kun haala kanaan tumamanii salphatanii bira darbamuu hin qabaatu. Dargaggoonni manguddoo kana salphisan hidhamuu qofti manguddoo kanaaf haara galfii boqonnaa hin ta'u jechuudhaan manguddoon kun akka gargaaraman gochuun isaanii ni yaadatama. Obbo Kadir Waaqootiif gargaarsota xixiqqoodhaan gargaarsi gurguddaan taasifamee fira. Obbo Waaqoo bira kan dhaabbate akkasumas gadda isaanii kan qooddate mootummaadhaan amma miti mootummaati. Namoota dhuunfaadhaan hanga dhaabbilee gurguddootti obbo Waaqoo gargaaruudhaaf duubatti hin jenne. Baankiin Awwaash akkuma beekamu qarshii 500,000 kennuufii isaan ni yaadatama. Akkasumas immoo Arsii keessa raayituudhaan lafa kaaree 400 kan mana irratti ijaarrachuu danda'aniif obbo Waaqoo Kadiriif kennamuun isaanii ni yaadatama. Ammas immoo dabalataan gama mootummaatiin magaalaa Finfinneetiin bulchiinsi magaalaa Finfinnee aadde Adaanach Abeebee mana kennuufiishiis dhaga'amaatii jira. Kun oduu aagaa fi oduu gammachiisaadha. Wantoonni akkasii wantoota itti fufamuu qabuu fi wantoonni obbo Waaqoo Kadir irratti ta'an garuu wantoota balaaleffatamuu qabanii fi balaan akkasii osoo hin qaqqabin dursa kan tarkaanfiin irratti fudhatamuu qabudha. Deeggarsi obbo Waaqootiif godhamu kana qofaanis hin dhaabbanne. Fuula sooshaal miidiyaa gama tiktaak irra dabalatee birrii miliyoona 2 ol akkaawuntii isaanii irratti walitti qabameefitu jira. Hanga har'aattis namoonni gargaaraatii jiru. Xiiqiidhaan gaddaan namoonni xiyyeeffannoo guddaa kennaniif obbo Kadir haara galfachiisuudhaaf mana gaarii itti ijaaranii dadhabbii isaanii waggoota 40 olii akka itti boqotan gochuudhaaf dhamaatee jiru. Kana qofaa miti obbo Waaqoo Kadir ilma isaaniillee kan waraana keessatti dhabanidha. Seenaa obbo Waaqoo Kadir keessa kan baay'ee nama gaddisiisuu fi qalbii nama cabsu immoo waa'ee du'a ilma isaaniiti. Ilmi isaanii lola Sumaalee gidduutti gaggeeffamaa ture irratti lubbuu isaa dhabe. Lubbuu isaa dhabuu qofa osoo hin taane akka bofaatti uleedhaan qaxaqqaxamee ajjeefamuu isaatu dhaga'ame. Obbo Kadir Waaqoonis gaafa duuriyyeen itti yaatee tumtum hiree mucaa kiyyaatu
na qaqqabeem mucaan kiyyas akka bofaatti tumamee du'eem anis hiree mucaa kiyyaatu na ga'ee jedhem sana yaadadheen boo'ee iyyee jedhum. Seenaan kun baay'ee qalbii kiyya na cabsee na gaddisiisee imimmaan qabachuu nama dadhabsiisam. Silaam obbo Waaqoon umurii kanatti manguddoon jalaa ka'anii teessisanii ba'aa isaan baatan irraa fuudhanii baatan yeroo itti kabajaman yeroo itti ulfeeffaman ture malee yeroo itti salphatan hin turre. Wanti beekuu qabnu immoo kan obbo Waaqoo waan viidiyoon waraabamee gadi ba'eef malee yoo nam kaameraa dugda duubatti immoo yoo nam haadholii meeqatum abbootii meeqatum kan akaakayyuu nuuf ta'an meeqatu salphachaa oola laatam tumamaa oola laatam bu'aa oola laatam. Kun ragaa guddaadhaam wanta obbo Waaqoo Kadir irratti ta'e. Gochaan obbo Waaqoo irratti ta'e kun waan Waaqoo qofa irratti ta'e nutti fakkaachuu hin qabaatu. Kun haadholii fi abbootiin keenya marti akka salphatanitti ilaaluu qabaannam. Dhaloonni uumamaa jiru dhaloota garamitti akka deemuu fi dhaloota safuu fi duudhaa hawaasaarraa goretu baay'achaatti jira. Kan amma gara seeraa hin goone taanaan gara fuulduraattuu dhaloota dhufuufuu yaaddoodhaam. Haatiif abbaan keenya bahanii galuufiyyuu yaaddoo guddaa keessa galu jechuudha. Manguddoon keenya gola seenaa keenya ulfoo keenya kabaja keenya kanaaf ulfoo keenya immoo ulfeeffachuutu nurra jiraatam. Walumaa galatti gargaarsi obbo Waaqoo Kadiriif godhame waan namatti toluu fi waan nama gammachiisudha. Wantoonni akkasii gara fuulduraattis cichoominaan itti fufamuu qabuun dhaamsa kiyyadha. Namoota duuriyyee safuu fi duudhaa hin beekne immoo guutuu biyya kanaa keessa barbaadanii hordofanii tarkaanfii irratti fudhachuun barbaachisaadha. Dhaloonni akkasii uummata isaas dhaloota egereefis hin fayyadu waan ta'eef dhaloota kana keessa haramanii balleessuun barbaachisaa fi gahee dhaloota kanaatiin jedhama. Wanti magaalaa Roobeetti ta'e achi qofa jira jechuu miti. Garuu kaameraadhaan waraabamee waan as hin baaneef malee wanta akkasii Oromiyaa guutuu keessa jiraachuu mala ni jiras jennee amanna. Kanaaf immoo tarkaanfiin barbaachisu bakka jirutti yoo fudhatame namoonni gochaa akkasii irratti bobba'an illee of qusatanii irraa dhaabbachuutii danda'u. Kanaaf immoo namoota gocha akkasii irratti bobba'an tarkaanfii seera qabeessa irratti fudhachuutu barsiisaadha jennam. Qophiin keenya guyyaa har'aa dhimma obbo Waaqoo Kadirii wal qabatee isinii dhiyeessine kan hangammaa turedha. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti miidiyaa kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo yaada isinitti dhagahame koomentii jalatti ibsadhaa isiniin jenna. Viidiyoon kun immoo namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf immoo viidiyoo kana laayik godhaa isiniin jenna. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bulaa deebanam.